Tokkoffaadha. Makruuhaanni wanni yeroo qadaa'ul haajaa taa'an jibbamu, wanni ati yoo goote jibbamu maa inni jechuudha. Tokkoffaan hamlu mu'azzam, hamlu baachuudha. Mu'azzamin waan kabajaa qabu, waan ulfaataa, akka waan maqaan rabbii keessatti barraahee faa yookaan maqaan ambiyootaa keessatti barraahee faa yookaan maqaan malaayikaa keessatti barraahee faa fi kan kana fakkaattu yaa baatteetiniin qadaa'ul haajaa mana fincaanii seenuun jibbamaadha. Alkalaam, lammaffaan alkalaam dubbatuudha. Dubbachuulleen waan makruuhaata keessatti lakkaawamurraayi. Waan jibbamaa jecha achi keessatti dubbachuun. Dubbachuun kuni yoo rakkoo wahii namatti argamtee dararaa wahii jiraate malee jibbamaadha. Dararaan jennu suni dararaa akkamii yoo jedhame, akka fakkeenyaaf bishaan wudu'aa jalaa dhumee bishaan wudu'aa naa fidaa jechuudhaaf lallabatu, sanuu lallabaa ooluu odoo hin tahin yeroma takka dubbatu. Yoo wanni biraa kan inni gaafatu hin jiraate mala biraatiin hin gaafata sana yoo rakkate malee. Sadaffaan albawlu aw attagawwutu, albawlu fincaahuu aw ittagawwutu yookaa haguu gattaa'uu fi maa raakidin, bishaan ciisaa takka, xariiqin karaa lama, dhillin gaaddisa sadi, wamahabbiriihin gara bubbeen itti bubbiftu dhaabatanii fincaahuu afur, wataxta shajaratin muthmira muka firee baasu jalatti waa hagam waa shani, waa shanan kana keessa waa jaha shani. Shanan akkami jennaan maa'un raakidiin takka jedhu bishaan ciisaa kan yaane, xariiqiin karaadhaan lama jedhu, zilli gaaddisaan sadi jedhu, wamahabbiriihin gara bubbeen itti bubbiftu dhaabatanii fincaahuu afur jedhu, wataxta shajaratin muthmira muka firee baaftu jalatti gadi taa'u. Waa afran kuni waan jibbamaadha yeroo fincaahan yeroo gatta'an. Maqaan wantoonni kuni waan rasuulli rabbii irraa dhoorgani. Bishaan ciisu maaliif irraa dhoorgame jennaan yoo bishaan xiqqaa ta'e ni najisa. Fincaan yoo itti fincaahan gaa'itni min baabin owlaa, gaa'itni min baabin owlaa najisuun isaa. Yoo bishaan guddaa ta'ellee nama ilaalatti ilaalutu iyyuu bishaan itti fincaahame dhugu ilma namaarratti jiruu buuressuu ta'a. Tayyib, karaan hoo karaa namni deemu nama irra ejjataa abaarsa namatti fida. Waan ati gatteette san namni yoo irra ejjate rabbi isa haa abaaru kun kaseetti gattaa'e eenyuu jedhanii abaaran. Tayyib, dhillin gaaddifni hoo namni gaaddisaa aduu jala taa'a. Wayita jala taa'u kana waan ati itti ajaahe waan ati achi teette sun yookaan harkaan tuqe yookaan lukaan laaqate si abaara. Abaarsa fuuta. Kanaaf abaarsa rabbii akka hin fuune, abaarsa namaa akka hin fuune irraa gori. Wamahabbiriin kun fincaan ilaala. Yoo dhaabattee fincooyte fakkeenyaaf yookaan bakkuma ta'e haa ta'u, fincaan sun yoo sitti bubbeen facaaftee ka as deebiftu taate gara bubbee garagaltee fincooytu, bubbee irraa garagaltee fincooyte jecha. Maaliif rashaasha isaa san sitti as deebifti bubbeen. Kanaaf dhoorgame si najiseessaa. Wataxta shajaratin muthmira muka firee godhattu wayita jennu ta amma qabdu taatee ta ganaa baaftu taatee tokkuma. Muka tanatu iyyuu firee kana yoo baaftu yoon baasinillee waan ati jala teette tanatu iyyuu ta'asiira itti godha waan kana xuuxateetiin firee tana baasee firee busheessa. Yookaan illee ammoo wanni ati jala teette kuni keette kuni. Yoo ka bishaan faa dhufee achii kan haqee kan dabarsine faa taate, fireen achitti baatu suni geettu suni waan kanarra buuteeti namni gartee nyaachuudhaaf wayita dhaqe waan kana yoo arge yookaan si abaara. Abaarsa fuuta kanallee. Kanaaf jibbamaadha jenna. Amma makruhaata qaraanee mitiire gaaddisa wayita jennu bakkeen aduullee akkasuma bootaa namni lafa qorraa fa'aatti aduudhaaf jala taa'u. Gaaddisa jennee mirees lafa ho'aati yookaan wayita aduuti. Wayita qorraa hoo bakka aduu taa'a namni. Ganama subii mana jalatti baatanii hin titeettanii dur bakkee akkasii sanillee taa'uun hin ta'u. Yoo haraa bakkee munaafiqtoonni taa'an taate malee. Bakka munaafiqoonni taa'an yoo taate rakkoon qabu maaliif jennaan akka isaan badiin dalayne achitti wal gayanii yoo goote sun rakkoon qabu kana keessaa ni bahaa jedhama. Waan muharramaatti haa tarru amma. Wanti muharramaa istiqbaalul qiblati qiblaatti garagaluu fi wastidbaaruhaa duuda duubaanillee itti garagalu. Fuulduraanillee itti garagalu, duuda duubaanillee itti garagaluun kabajaa qiblaatiif hin ta'u jecha. Kuni yoo jidduu teetii fi jidduu qiblaa girdoon hin jiraatin. Yoo mana keessatti tahe homaa hin qabu. Taayib. Waajibni hoo wanni sirratti waajiba ta'u yeroo achi seentu maal inni? Wanti ati godhuun dirqama ta'u. Tokkoffaan al-istinjaa. Istinjaa bayuudhaa jedhe. Istinjaa. Istinjaan dirqama waan karaa lamaan dheengadda qaraane saniin bahe. Karaa lamaan wanta jennu maal itti baanne jamaa? Mal muraadu bisabiilayn alqubulu waddubur. Lamaan kana itti baane. Wanti karaa lamaan kana keessaa tokkoon bahe. Wanti bayu kun yoo gartanii mulawwis ta'e, mulawwisa jechuun waan san balleessu yookaan balfisiisu. Yoo ka ta'u taate istinjaan waajiba. Isiin tun egaa maraatiba qabdii, maraatiba sadii ilaalla. Martabaan tokko jaamil. Yoo waan gogaa tahe wanti istinjaa baanuun famaa'un bishaaniin baana. Taayib. Amma wanti yoo mulawwis ta'e hoo bishaanii fi dhagaa walitti mayna. Yoo ammoo waan gogaa ta'e hoo waan haqamee badu taate haquma qofa haqanna. Walaakin akka abbaan kitaabaa jedhutti yoo deemne waajibni al-istinjaa'u jedhe. Istinjaa bahuudha jedhe. Maraatibni isaa tokkoffaa waan goggogaan haqachuudha. Lammaffaa famaa'u bishaan itti dabaltee bishaanii fi waan goggogaan haqachuu. Bishaaniin dhiqatta waan goggogaan ni hayxa. Fakkeenyaaf dhagaa in haqattaani bishaan itti dabalta. Kuni afdala. Lammaffaa maa bishaan qofaan dhiqatta. Sadaffaa jaamida qofaan haqattee dhiqatta. Darajaa sadi laata. Bishaanii fi dhagaa walitti qabu, bishaan qofaan dhiqachuu, dhagaa qofarratti gaggabaabbachuu. Tayyib. Jaamidun jaamidin famaa yookaan jaamidun yaanii tastanjii biljaamidi wa bilmaa'i jechaa bara. Waan goggogaanillee haqattee eegasii famaa bishaanillee itti dabaltaa jechuudha. Bima'anaa tajma'u bayna aljaamidi walmaa. Bishaanii fi waan goggogaa itti naqattu mindiila tahee dhagaa tahee ittiin haqattee eeganaa bishaanillee itti dabaltaa jedhe. Tafsiirri jaamidaa tafsiira maaliiti? Jaamida fassaruu edda garana dabre amma garana as tartanii gamanaatiin illee walumatti alaaqaa qaba. Jaamidni tafsiiruhu tafsiirri isaa jaaffi waan goggogaa tahuu, qaalic waan san haqeetirraa buqqisuu, xaahir inni mataan isaa xahaara tahuu, gayru muhtaram waan kabajaa hin qabne tahuu akkana. Jaaffi jechuun waan goggogaa jiidhaa yoo ta'e simatti laaqa malee sirraan haqu. Qaalic waan san achii sirraa haqu yoo waan hin hayne tahe waan amlasfaa mucucaataa akka bilillee yookaan dhagaa siidaa qululluu waan akkanaa yoo tahe simatti laaqa malee sirraan haqu. Xaahir yoo najisa ta'e hoo Najisni isaatiifuu najisaa sin qulqulleessu kanaaf. Gayru muxtaram jechuun ka kabajaa hin qabne waan nyaata faa kan tahin kitaaba ilmii faa kan tahin jecha. Dhagaa, mindiila, wama akkanaa kana ta'uudha. Taayib. Shuruuxu al-iqtisaari alayhi. Karaan jaamida qofarratti gabaabbannuun maal inni? Jaamida yoo haqanne akkamitti isa qofatti gabaabbatuu dandeenya? Tokkoffaan allaa yantaqila dabruu dhabuudha mimma istaqarra fiihi waan keessa taa'u san irraa inda alkhuruuji wayta sirraa bahu. Karama ittiin bahu san qofa achumaan bahe malee qaama biraati tuquu dhabu. Namni garii wanni isarraa bahu laafaa waan ta'eef wayta gadi bahu hin faca'a. Wayta faca'u kana qaama isaa wal kabiroollee tuqa. Kuni bishaantu dirqama ta'a. Kuni bishaantu dirqama ta'a. Lammaffaan allaa yajiffa najisu wanni najisni sirraa basu goggoguu dhabu. Bixiisu laa yanqali yoo haqatte ka sirraa hin baane goggogee sirratti yoo gartee ka jajjabaatu taate dhagaan haquun isa qofa irratti gabaabachuu hin qabdu bishaaniin dhiqatuu qabda. Ka sharxiin sadaffaa salaasu masahaat marraa sadi haqu takkaa miti sadi yoo saditti sirraa geeffamuu dide shan shanitti yoo dide torba torbatti yoo dide sagal. Dhagaan itti naqattu sadi taate karoga sadi qabu taate tokkochi hima ta'a. Taayib. Afraffaan al-inqaa'u si qulqulleessu bihaythu laa yabqaa hagan hafne takkatti illaa maa laa yuziiluhu waan hin oofne malee illaa bilmaa'i bishaaniin malee aw sigaaril khazfi yookaan dhagaa xixiqqaan malee. Wanni bishaan malee achirraa sirraa deemuu hin dandeenye sirratti hafe rakkoo qabu jecha. Fakkeenyaaf bakka san yoo haqattee raa'ihaan ni hafti. Raa'ihaan. Raa'ihaa jechuun hafuurri foolii. Foolii yoo hafe gaafa sani homaan dararu jechuuf. Bishaan malee reen baasu sana. Maal gootaa jechuudha walaati. Wannumaaf jedhanii. طيب ألا يطرأ كبيرو أرجمو أبو على المحل بكيت الرابه سنرت أجنبي وانت برا نجسني برا بكسن ستقول أبو ججا فكين يفريني هيدي دبرتين هيدي قبل فاريني وجاي بكسن يوغي بكتي وسينها قد تسيوت كفا وقاليني أداها وهواني تكتوك ورتيوتك كل نجسني أدا بكسن ترجمو أبو تمام. ألا يجاوز الصفحة والحشفة يو فنجان تاتي حشفة برا دبرو أبو حشفة جتون بك قاو إني بيون سني يو ديرة تاتي يو دبرتي تاتي اللي أكاسم صفحة كهجن أمو صفحة جتون جما جمنا تيسو نما تقول أبو بوتا بيون سن قفر دبرو أبو شرطين اتين هكون هجا قفرت جوابتو كان أما نمني جيفتو نجرا شرطي كان نمني قوتو نجرا نما مراسة نما تكاد ألا يصيبه ماء بشان إذا تقول أبو يو بشان تقوان جيدي بكمرة والقهو تنلين تو. طيب كان شرطين جامدا فيدمورا وصلى الله على نبينا.